السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما كم جرتو هردفتوتا چانالي كينيا سجنتا ويا حرا AI دان أكاتا يوتيوب تبتمنيلي أكاتا يتيوجن إسنتي أغرسيسا انتوتا كان لما حالة سلباتين دراني image editing دان إنكم رسنيب يوتيوب كين أورو كمبيوتر سبسكرايب لايك شير قدان هردفا سننجنا مكالتي دان gara video keenyaatti deemna. Egaan kiroomii banannaa wantoota baay'ee jiru. Kiroomii banachuu dandeessu. Akkasuma immoo Firefox irrattis illee hojjechuu dandeessu. Akkasitti erga banannee booda bakka kanarratti Gemini AI jenneetu search goona. Erga search goone akkasitti Gemini google.com kan jedhu ni dhufa. Isarratti yeroo tokko tuqannaa. Akkaataa kanaan erga tuqannee booda thumbnailii YouTube'dha kan hojjechuu barbaadu. Maa'inni isa jedhu isinittan agarsiisaa jiru. YouTube kun keessa seenee mata duree tokko jijjiireen isinitti agarsiisa. Keessumaachumaan akkaataa itti jijjiiruu danda'an illee waliin ilaalla. Egaan YouTube keenya Oro Computer hordoftoota 10,900 ol qaba. Asirraa barnootawwan hedduutu jiru. Barnoota kompiitaraa wajjin wal qabatan gosa baay'eetu jiru. As keessaa wantoota baay'ee argattu waan ta'eef barnoota kana hordofaa isin. Egaan as keessaa kan jijjiiruu barbaadu akkana duraan harkaan editing isaa hojjedhe image appiidhaanin edit godhe amma kana kallattumaan maal gochuun deema amma barreeffama isa kana kooppiin godhadha. Sana booda bakka kana dhufeeti afaan oromootiinis barreessuu dandeessu, afaan ingiliffaatiinis afaan amaarifaatiinis barreessuu dandeessu. Akkasumas salphatutti afaan sadiin yookiin hojjetu godhee isinitti agarsiisuu danda'a jechuudha. Please generate YouTube thumbnail using this text jedhee amma copy godhe fidee paste itti godhaa jechuudha. Barreeffama fidee paste itti godheen jira. Kanammoo bilbilli keenya antiivaayirasii mataa isaa akka qabu beektuu jedha. Kana afaan sadiin akka inni godhu afaan Oromoo, afaan Ingilish, Amhaarik kana sadiiniin akkanaa hojjetu amma barreessee xumureetan jira. Kana booda bakka xiyyaa kana dhufeetan maalan godha submitin jedhaanii jechuudha. Generate naa godhaa jira. Akkaataa kanaan barreeffama saanaa barreessee jira. Afaan sadiinuu barreessee jira akkuma argaa jirtan. Amma erga barreeffama saanaa fideen please generate image jedhee sana booda submit yookiin immoo send godhee itti argaa jechuudha. Amma kallattumaan maal godhaa jira? Suuraa isaadhaa generate godhaa jira jechuudha. Thumbnailii YouTube kan naaf dalagaa jira. Egaan haala kanaan kana fakkaatu maal jira? Generate naa godhaa jira. Kanaaf amma YouTube'n suuraa inni fide kana qabuu danda'a waan ta'eef yoo barbaadan irraa haquu dandeessu jechuudha. Yeroon haquu barbaadamu maal jedha? Please remove email jedheetiin itti hima. San booda maal jedha? Submit jedheetiin itti ergaa jechuudha. Amma suuraa ammaa sana irraa haqeetiin jijjiiree naa fidaa jechuudha. Egaan amma haala kanaan maal godhee jira? Naa fidee jira jechuudha. Agartanii? Kanaaf amma maalan godhaa? Kallattumaan daawunlood bakka kana dhufeetan bakka xiyyaa kanarra yeroo tokko tuqadheetan daawunlood godhee gadi buusa. As keessatti yeroo ni agarsiisa bakka kanatti jechuudha. Kun amma daawunlood ta'ee bu'ee jira jechuudha. Amma dhaqee thumbnailii gosa naan jijjiiraa jechuudha. Thumbnailii YouTube gosa dhaqee tan jijjiiraa. As dhufee YouTube studio naqa. Bilbil kana viidiyoo sun search godhaa. Kun naa fidee jira jechuudha. Erga inni naa fidee booda ol deemuudhaan kun thumbnail kan jedhu inni jira jechuudha. Asirratti bakka xiyyaa kana tuqeetan change kan jedhu kana filadhaa. Change kan jedhu filadha. Sana booda kallattumaan galagaalii nageessaa jalqabarra suuraas jalqabarra jiru waan ta'eef asirratti tuqeen open jedhaanii jechuudha. Egaan ammasitti galchaa jira. Bakka kanatti immoo fidee nutti agarsiisaa jechuudha. Egaa kun haala kanaan galee jira. Inni kan biraa amma maqaa isaa afaan Oromoo bichaadhaan jira. Asitti immoo afaan sadii naaf fideera waan ta'eef diskiripshinii isaatii wajjin illee nan fidaa jechuudha. Eessarraayi please diskiripshinii sin qabu waan ta'eef diskiripshinii isaas naa kenniin jedhan. Please give description and tags. Taagii sin qabu waan ta'eef asirratti han gaafadha. Taagii san amma naa fidaa jira. YouTube video description jedha. Isa kana jala dhufeen description text kan jedhu kan bakka kan asittan kooppii godhaa jechuudha. Yoo fedhes afaan ingiliffaatiinis ni jira waan ta'eef walitti qabee kooppii gochuu nan danda'a jechuudha. Afaan amaaraa akkasitti illee jira jechuudha. Taagii isaas kun jalarraa naa fidee jira. Asirratti dhufeetan bakka description jedhu kana jalatti paste godhaa jechuudha. Taagiin kun hin qabu jechuudha. Taagii illee ofirraa hin qabu. Egaan wantoota akkasii kana YouTube'n amma dirqama sirriitti akka hojjetamu godhee jira waan ta'eef wantoota akkasii illee dagatamuu hin qabu jechuudha. YouTube sichi yeroo maxxansitan taagii isaa, diskiripshinii isaa, taayitilii isaadha sirriitti barreeffamuu qaba jechuudha. Kanaaf ammatti galchee xumureen jira.
Erga galchee xumuree booda seev jedha asirraa jechuudha. Yeroo ta'u seev isa jedhu kanan tuqadha. Amma kallattiin maal ta'eera? Seev ta'ee jira jechuudha. Then thumbnail haala kanaan hojjedheen jira.